Ijoollee, maqaan keessan eenyu? Gurbaati, maqaan kee eenyu? Maal jettee? Tabbadaa. Kabbadaa eenyuuti? Kabbadaadha. Kabbadaa eenyuuti? Kabbadaa eenyuuti? Kabaa Madiiti. Kabbadaa Muhammad. Ati hoo? Abrahaam. Ibrahim. Ibrahim eenyuuti? Adalla. Ha? Adalla. Ibrahim Abdallah. Ati hoo, gurbaa? Mangistu. Mangistuu eenyuuti? Hoo, maqaa jajjabaa jiraas. Alqaadiri. Eh? Alqaadiri. Mangistuu Abdulqaadir. Haya, ati hoo? Ajaa'iba. Kaalid Abduuti. Kaalid Abduuti. Ati hoo, baaba? Taganyee. Taganyi. Taganyee. Ajaa'iba. Ajaa'iba wallahi, ajaa'iba. Oi, Khadijumaan. Isin Quraana qaraatanii? Ati si bichaa qaraa? Eessa qaraatan? Mi'a keessaa qaraate? Darsii tokko lama. Baay'ee. Darsii lammaffaa irra jirti. Laamaliif jirte jechuu baate. Warri kuyyoo. Isaan kun hin qaraanii? Isaan kun homaan qaraan. Kabbada. Ha? Kabbadaan kami? Kabbadaan bar ni jira baaba. Kabbada. Hin qaraatanii isin? Ha? Tageenyi aboo maqaa jajjabaa jira as immoo, maasha Allah. Wallahi, dubbii har'aa dubbii jaba. Tageenyi. Isin hin qaraatanii koo hin qaraatanii mama. Ha? Tageenyi maan qaraanee baasi? Maqaa warri baase moo walitti baaftan kan? Kama warri isinii baase moo kan walitti baaftan? Warri nu baase. Kama warraa ta'e. Iddoo qaree kootu bee gurbaati. Kalaas, nu jabaadha. Jabaadha, inshallah. Barnoota jabaadha. Barnoota. Hayyee, hawaasa keenya. Biyya Dodola, magaalaa Heerarotti argamna. Sheekota keenya Sheekh Habiibiin wajji jira. Uummanni keenya egaa warri Sikkoo Mandoo keessaa hawaasa kabajaati. Dhangaa akkana fakkaatu fidanii nuti wayii nyaanna nu seenanii. Akka itti bannullee wallaallee Sheekh Habiibiin nu fure. Mee waan wanni kun ta'e Sheekh Habiibii haa nu himanii inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، keessummoota keenya, keessummoota kabajaadhaa, guyyaa har'aa gaafa baatii Ebla 26 kan itti argamnu, 27 fakkaataa, 27 kan argamnu, aanaa Dodolaa magaalaa Heerarotti argamna. Keessummoonni keenya, keessummaan kabajaadhaa Sheek Amin Ibroo, hoogganaan du'aatota Itoophiyaadha. Akkasuma gartanii obboleessi keenya Daa'iin Qacaleen Qaxaleen Najaa Muhammad, akkasuma gartanii Abu Maahir Jamaal kan jedhamu fi sheekni keenya dhalataa ganda Iraroo kan ta'an, hoogganaa akkasuma koree imaammanii ta'uudhaan wajjinuu imaama masjiida Hamzaa magaalaa Shaashamannee kan ta'an Sheekh Jamaal Kadiiroo argamanii waan aadaa ganda Sikkoo Mandoo jiru kana daawwachuutti jiran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Isa kana qorii jenneen, qoriin ka kanaa gadiiti kun gabataa jedhama. Gabataa. Inni kun ciicoo madaala jalaati. Ciicoo madaala jalaati. Inni kunis gabataadha. Dhugaa jechuuf ammoo gabataan gabataa oliitu jira. Gabataa hanga naga'u jira. Inni kun jiddu galeeyyii gabataadhaati. Inni kun ammoo madaala jedhaniini, madaalli illee madaala caalu jira. Ka hanga naga'u jira. Har'aaf carfiin raasoo jedhaniin, carfii raasoo jedhaniin dur. Madaala raasoodhaati kun kan ittiin raafatanii aanan ittiin raabsanii. Madaalli kun ammoo kan keessummaadhaaf hangana kan ga'u jira. Aadaa biyya keenyaa, aadaa Sikkoo Mandoo yoo ta'u, akka itti baranis naan isin garsiisa. Maashaallah. Bismillah, kun egaa iddoo waan naan marbat alfaras kun Asi dubbiin. Kunoo as jirti. Egaa kana keessaa gad baasu. Ergasii ammoo kan akkuma irra jirutti, bismillah. Akkana banama. Akkas bananii. Akkas banama. Banatullee beeku. Inni Baay'isee fide malee. Meekaan tuni akka gartanii midhaan sun waan hin tuqnee fi irraa kaasanii Allahu akbar. Bakka kana jirte gaama tana maqaan isii biyya Baaletti Buraatoo, biyya Gadabitti Micciirraa jedhanii. Alhamdulillah rabbil alamin. Oromoon hogga keessummaatti dhuftu akkana gooti mi'a isaa Maal jettamee akkas godhuu deemtanii? Akkas gootee, bismillah jettee raawwattee Dura ofii qammasan. Ofii qammasan. Jajjabaa. Jajjabaa. Achi ba'anii hin kabbada. Bismillah, abbaa jilaa yookaan abbaa yaa'aa dhandhamsiisu. Maasha Allah. Kana duraa turii jedhu irraallee gara shakakaatti siqee kun amma shakaka. Maasha. Kun shakaka amma argaan arge akka buraatuun agarre taane beekee na hayyamtan taanaan nan dhaqa ganda buraatuu. Hundaa'uu qammasuun barbaachisaa? Baay'ee. Aannan illee baata uumta. Kunis asiin furamaa. Aboo, wanni kun ni bareeda jira. Maal Isa beeku waa jettanii. Harkumaan akka laffaanii godhanii mi? Beekamaadhaan bismillah jedhan. Akkas godhanii kana amma keessa gad buuna. Egaa socho'uu isaa mirkaneeffannee asiin tana deebisan. Maashaa Allah. Reefan irraa kaase. Haya. Akkasi buraatoon tana. No, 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 no. Anaame. Waa watu jira isa. Hin kabbata sun illee xiqqoo kana caala. Bismillah. Turuu fi mazhaba jaban boo. Eh. Mazhabni kun mazhaba jaban. Alhamdulillah. ليطمئن الداني والقاسي. الشيخ يسمع. يسين تنمى. عجيب ويد. Abboo tuqatattuu seentanii. Shaqasni shaqasaa. Akkas jedhanii erga jedhanii booda bismillah. Wasallis arbaa'a godha. As aanan fidaamee abbaan adeema. Kunoo Garbuu. Garbuu dhadhaadha. Kunoo dheera. Waan biroo qabu. Waan biraan qabdu gaa waan kun. Muqawwiyyaan takka takka gartee wanni as keessa. Daasan haa banamu. Takka takka yoo keessa buusanii jira amma gammaa irra hin geenne. Yoo as deemne waan tokko tokko qash jedha kun. Ammallee na dhaqqabsee jiru. Isin sun gaa. Mazhabumaa wajjin deema jirti. Galatoomaa jedhama. Yaamiin galatoomaa Aanan illee dhumsiistanii. Allah barakallahu. Jazakumullah ala shar. Kunillee bismillah akkanuma hiikama. Wal gadi hin seenne ilkaan waa dha'uu hin qabne. Hin jira, baay'ee jira. Hin jira, guddaa qaba. Maal? Keessummaan biraallee hin jira. Ah, hin jira, hin jira. Jira kan biraallee kan biraallee qabna. Hedduu qaba. Akkana. Aanan banaasaa. Lakki namni bar Facebook irra argaa qoota jechuudha. Aanan sun abbaa aanan baadiyyaa dhufee Aanan laata. Aanan margaati inshaa.